Gammachuu tana dhageessan immoo bar bilbilee amma. Ee wallaahi. Wallaahi alhamdulillah jedhe ummee maal goonu kaansarii jechuu isa faaxaasa. Allahu akbar. Ani duuti jeedha eegu fi gaafa bara dheengaddaa kun hojii baatii tana. Kunni duuti ja'a kun sarjarirraa naftu du'a du'allee naa murteessanii achi na kaaya. Wallaahi. Rabbii malee namni guyyaa malee hin deemu doktorsi tokko faatu waan naan jee dhufe ati ammaan tana booda yoo sarjarii guddaa godhamtee waan jirtuu fi bakki tee narsingoomii bakki tee itti galanii du'a eeggataa itti galtaa naan rabbi taate ee na geessisa ammoo ati rabbii miti jee. Maashaallah. Amma hoggana argu kararraa gora hoggana argellee isaan asitti nan argine kaarmaa malee. Haa mataa keessaa. Mataa keessatti biyyatti na arganidha. Maashaallah. Kanillee laalanii kaanillee kakaamallee na laalanii. Baay'ee. Qaama keessaatu si dhabameeni. Alhamdulillah. Laalanii isinlee rabbiin isin haa dheeressu. Ee wallaahi amiin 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 amiin. Wallah harka keessa rabbi harka dawaa rabbi gamaarra namaa kaa'u namni hin beeku rabbi harka keessan dawaa rabbi isin haa godhu. Allahumma amiin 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 amiin.